Eenyuuti? Abbaa eenyuuti? Obboleettii eenyuuti? Obboleessa eenyuuti? Maal godhuufi? Yoo wanni biliseemsan lafa taate, namaa fi wanni marti irraa gubatee haga dhumutti gartanii haa oofani, haa deemu. Ee, wanni bilisoomsan namaa miti lafa yoo taate. Ee, namni kun nama namarraa dhalate, nama haati dhalte, nama obboleettii waliin dhalatte, nama gartanii gara nyaatii namaa qabaatuu qabu. Yoo kana taate, wanni bilisoomsan namaa miti lafa taate, warri danqaraa jirulleen haa duguugu. Boo'ichi kama kaleeti itti jirra. Gubaneen tama kaleeti itti jirra. Takka sun sani. Lamu, mootummaalleen mootummaa jala jirra jenna. Waraanni mootummaa kalee waan shiftaan godhe naman godhu. Akka shiftaan godhe naman godhu. Qallaba koshoroorraa waytii diinaatu, waytii diina jennee diinni nu bulchu sun bakka gahetti siyaasaa ofii tolfatuudhaaf koshoroo nyaachisee, shaayii obaasee, akkasitti sossobee, nama ofitti qabee, ka miidhame san akkasitti wayyeessee siyaasaa ofii jajjafeeffataa ture. Har'a ammoo maali gaa? Yoo ta tumamtu haadha taate, yoo gartanii ka tumamu abbaa taate, yoo jaarsi gartanii gatiin qabaatin, yoo dubartiin gatiin qabaatin, yoo ilmi gatiin qabaatin, yoo dubartiin gartee kalee da'imsi isii hospitaala isinii ijaar alatti deet deettuun miidhama jedhan, har'a danqaraa keessatti deettee, qilleensa jalatti deettee, daa'imni achitti irraa duute, isiin achitti azabamte, maali gaa maqaan mootummaa kanaa bareeda ta'a? Ga'eema mootummaa kanaatu haganaa? Nu hoo, ulamaa'in, namni diinoo kaleessa nama diintu ummata Oromootii gubataa ture, booyamaa ture, ka qubee bocu, ka rakkatu, ka ummata maal tahe, akkam tahe jedhee halkanii guyyaa ummataa dhimmamu, ulamaa'uma biyya keessa jiru. Maalitti dhume hayyuun kaleessi dhume? Hayyuu Haaji Adam Saaddootu jecha takka qofa jedha. Haaji Adam Saaddoo, Shaambal Alii Muusaa jedhanii nama hedduu, hayyuu hedduu Baale keessa gara nama gartanii dhibba hedduutti lakkaa'amu fixee Haaji Adamitti Saaddootti illee dhufe. Haaji Adam Saaddoo, "Koottu, maa nutti dhufuu dhabde? Koottuu," jedheen. "Waan sitti dhufuu dhabeef gartee waan ati akka ati jirtu na dhoorge. Mee dubbadhu gaa." "Hin dubbadhu, waan hin dubbanneef qaba." "Maaltu si dhoorga?" Waa sadi, waa sadi walitti argate. Leenca, waraabessaa, jeedala, gaala tokko, sangaa tokko, hoolaa walitti argattee jedheen. "Maarree leenca waraabessaan nuu qoodi," jennaan, "Leenci gaalli ka leencaati, sangaan kiyya, hoolaan ta jeedalaati," jennaan, "Qooda cubbuu kana qoodda waslaattaa," jennaan mataa irraa muree lafa buuse. "Jeedo anaasitu hafee, nuu qoodi gaa," jennaan, "Aabboo, wal qooddee maal qoodan? Akkamitti wal qoodde? Hoolaan qursii teessan ta ganamaa, sangaan dhihana keessan ka waaree, gaalli dhihana keessan ka galgalaati. Nama na qooduma cubbuu hin qabne bareedaa akkanaa kana maaltu si gorse?" jennaan, "Mataa waraaboo ka murtanii lafa jiruun na gorse," jedheen. Dhiira hedduu fixxe, akkamiin dubbadha jechuu. Nu amma an ka booyullee nan ajabsiisu. Maal wanni haaroo inni dhufe? Maaltu jira? Maaltu boochisa? Waan kaleen dhufe maaltu nutti dhufe? Ka ammoo deebi'ee ka booyulleen ka gammadulleen ammoo hin dhabamu. Wanni gammaddulleen maaltu jira? Tuntama kaleeti. Jechi keessan dhugaadha. Namni kan silaa nama dhaqqabu, ka jechaan nama dhaqqabu, ka gochaan nama dhaqqabu, ka nama namarraa jiruun ambana dhiisaa, waan balleessinaa, wal araaramaa, miitanii miidhaa irraa dhaabbadhaa jedhuun nama bira jiru. Abdii Dulloo tokko ilmaan argate dura tana jedha. Abdiin Dulloo kun ijoollee dubraa malee dhiira dhabee ture. Gaafa kaan ijoollee dhiiraa argate, "Abbaa Hasan, wayyooytanii mi ijoollee argattanii?" jennaan, "Ijoolleen waan argataa argadhe na bira guutte, tuun shoollattee, tuun ijoollattee, akka ambi dur jirtu hin jirtu ijoolleen tiyya," jedhe. Lamu bira dabra. Adda dhaabadha. Gaaf tokko anaa adda dhaabadhu, namni wayii natti dhufe. "Abboo Shee Abdalhaa Diimaa, adda dhaabbatta, maal taate?" jennaan, "Nama waliin dhaabadhu dhabee," jedheen. "Akkamitti nama dhabde?" jennaan, "Kuun na tuffate, kaan natu tuffate, akkasitti nama dhabee adda tiyya dhaabadhaa," jedheen. Namni kaleen jiru kaar'aa kun akkasitti na dhibe. Jechi keessan dhuga, wanni isin jettan dhuga. Miila ammaa kana deeme, akka nama tokkootti deeme, bakka san xariiraallee gahellee laalellee humna tiyya deebi'e. Ta ammaa tanallee namni nu biraa deeme waan harkatti qabatu qabate, nama erginellee namni illee dhaqe. Laakiin akkaataan nama wanni maraa gartanii nama dhiba. Waa jechuullee nama dhiba, an nama saniin dhuga. Nama lallabuun maleen dhuga. Nama biyya tanaa dubbatuun maleen dhuga. Namni lamatuu namni ammaa diqqasho waytuma dhalatu diqqoo addaan jira akki ta'e akkas na fakkaate. Nama tokko gaaf tokko namni homa wayta dhalatu qabate yaada, ka mataa qabate homa mataa yaada, ka garaa qabate homa garaa yaadaa jedha. Akkana taate ummanni keenya ka alaa miidhu sunilleen nuhii warra jiru ka isaan dubbanne, ka isaan lallabu kanaafi ka itti dhukaasuu fi ka gubulleen tokko. Namuma dhabame iman jirre jiruu zaahiraa tanaa miti, jechi keessan dhugaadha. Kaan akima tattaheetuma wal dhibe, namni ka silaa kobbortaa, namni gartanii ka kobbortaa ka namni laalu inni nama waliin jira, ka harsamaa namni isaayyuu jalaan dubbatu, dubbisuu jalaan dubbatu. Tanuma jidduutti wanni taate taate. Namni keenna miidhamuu hin qabu. Nuti akka keennatti sagaleen isaa nama tokko lamallee sagaleen lallabamuu qabdi. Addunyaan wayita miidhamtu iyyitee lallabataa jirti. Kuni akka isin jettan jiraanu biratti hafte. Waa jechuufillee waatu nama dhiba, waan nama dhiba. Nu deebi'e, nu deebi'e, nu deebi'e amma. Ayyee. Isin jenne san irra nu buusaa, nu deebi'e. Wanni tana jedheef akkana hubattan, ani isin hokkasuufi miti. Daadda isin waliin jirtanii isin keessaa hambisuun naan taatuufi kophatti. Jamaal Dhugaa, Roobee dhugaa, yoo si jala miidha kana wallahi. jiraatte lakkoofsa tokko barreeffadhu. Jamaali. Wanni jechuu barbaade maal, innini warri majlisaa mootummaan illee isaan dhagaa. Warri beetekinatti mootummaan isaan dhagaa. Warri abbaa gadaa mootummaa waliin hojjetaaru mootummaan isaan dhagaa. Tamaam. Maafi Dhugaa. hawaasa du'e kana, hawaasa dhumaaru kana maaf hin sagalee hin taane? Sila namni kun ka dhumaaru kun dhumuu isaatitu kijibamu. Lubbuu isaatitu garaa nama nyaatumu. Kanatu xiqqoo isii nu boochise malee nu namni qadara. Namni guyyaan isaa geetteetiin jette nafu. Garuu hoo silaa yoo taaziyaa bareeda qabaate. Kanaaf galatooma warri obboleeyyan kiyya hedduun, warri gaafa sagantaan akkanaa kun jiruu fi gaafa balaan gale hawaasa kana doorsitan, lubbuu keessan filaqiiqaa galata guddaa qabdanii. Nu biraallee, hawaasa Oromoo biraallee, isinillee, warri as hin jirrellee, warri as jirullee, ijoolleen teena ta biyya alaa, ta biyya Arabaa, ta biyya Faranjii, hundi keessanuu ta Eeshiyaa fi Afrikaa keessa jirtan galatoomaa isiniin jedha. Akka abbaa tokkootitti, akka obboleessa tokkootitti ulfaadhaa. Rabbiin ol isin haa fuudhu. Sagalee hawaasa keessanii ta'uu keessatti shoora guddaa taphattanii. Ammallee dhaamsi kiyya abbootii qabeenyaa, abbootii gadaa, hayyoota, ulamaa'ota, du'aatu warra biyya keessa jirtan, ija isin nu laalaara. Khutbaa masgiidotaa ummata dhumaaru kana godhaa. Mootummaa dhaqaa gaafadhaa. Hawaasa kana ganda bakka nuu deebisa. Hawaasa sirka, hawaasa Roobe, hawaasa Diidaa ka seeruu ka buqqa'e kana, nama 17,000 kana qe'ee isaatiin nu haa deebisu mootummaan. Maali jennaan, inni illee fixee jiraatu balleessaan ka isaati. Namni biroo illee fixu balleessaan ka isaati. Maali jennaan, fixu hin fixeefuu balleessaan ka isaati. Fixuu baatu hoo tissuu dideefuu yookaan tissuu dadhabeefuu balleessaan ka isaati. Yoo hawaasni kun badii qabaate, hawaasa kana ofii hidhadhu, ofii qabi, ofii sirreeffadhu. Dabarsiteen kennin diina. An kanuma dhaama. Ulfaadhaa, galatoomaa, jazaakumullahu khairan. Obboleessa kiyya kabajamaa warra biyyaa keessaa mee xiqqoo maal jechuu barbaadan, daadda? Waan biraa jechuun barbaanne, kaleellee sagalee teessantu guyyaa hedduu nu dhaqqabe, guyyaa hedduu nu bira dhaabbate. Sagalee warra alaa kana galatoonfadhu irraan deemu, kan dhiiraa kan dubartii, ammallee nu iyyaa, nutti lallabaa. Lallabni keessan nullee nu jabeessa, onneellee nu ta'a. Iwwayyooyinallee ummanni kennallee fala argata. Nutti jajjabaadhaan teessan sanii dhugumatti, wallaahi billaahi, ani waan na ajabsiisu keessa an haati na dhalte, haati na dhalte intala takka ta amma heerumtee jettu muka jalatti dhalte. Yeroo tokko, yeroo soora muka jalatti dhalatte, waan nyaatan tokkollee kan jirre, muka shookaa shookaa shoonkaan dheengi'anii shoonkaan haati teenna nyaattee siree irraa kaate. Yeroo san waanuma santu ammallee jira. Wanni guyyaa san jiru waggaa meeqa anarra umriin kiyya meeqa jira. Yeroo san daa'ima, wanni umrii san jiru umrii matti haguma umriitti maanu waliin tarte. Nullee lallabaa, nuu lallabuu keessaniif galatoomaa, Ulfaadhaa. Mee keennallee nullee waluma dammaysaa jirra. Iyyaatuma jirra. Isin ol jettanii deemtanii nu gad jechaa deemna. Hagas bichaa nu ilaalaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, takka kochoo Islaamaa jettu sana afaan takka jedhaati Heydarii isinirraan itti haa dubbattaanu. Ayyee, bismillahi rahmaani rahiim. Yaa Rabbi, naman tuffan tanumaami. Ta kochoo teenna mootummaa Islaamaa taasisi jettu takka. Kochoo keenna taasisi jettu takka beeku. Tanumaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, hayyu yaa qayyuum, kawaytuu zawaala hin qabne, yaa obsaatiin obsitaa nu yahudotii dadhabne, daddafii nuu fidi nasrii osoo diin kan kee hin banne. Yaa Rabbi, ka jiraachisu fajeesuulleen isa hin dhibne, zamana hedduu murtii yahudaatti dalaganne, nun ajjeesin osoo quraana keetiin hin murteeffanne. Nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Yaa Rabbi, dalagaa teennaaf zaalimtootii nurra keette nurraa fuudhi. Yaa Rabbi, ufumaa nutti moosifte irra nu tari. Yaa Rahmaan, nu guddaa badii dalayne, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Yaa Rabbi, qudrama keetiin garagalchita zamana, mee marroo tana nu godhi mootummaa gara mu'minaa. Nurran kaayin lamuu warri mootummaa haqan godhanne, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Yaa Rabbi, nu kenni imaana qalbii teenna gammachiisu, akka waan biraan sodaanne nu kenni si dhuga oomsu, akka beeynuuf waan nu tuqees fedhii tee malee nun tuyne, nasrii diinii nu barsiisi osoma biyyeen uffanne. Lakkisaa yaa ilmaan namaa, haqiiqaa diinii nu banne. Waan garaatti nyaannu malee yoom diiniif dhukkubsanne? Waan garaatti nyaannu malee yoom waliif dhukkubsanne? Dafne ufaraan maruu osoo duuti nutti hin dhufne, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Asaaba rasuul maruma ajaba oduun isiiti, osoo kaafirtoota loltu muydee seefiin harkaa buuti, kaafirtooti injifattee beelaa deebu obsiteeti. Gaggaariin akkasii sunu mashakkaa malee hin tumsamne, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Yaa Rabbi, irra nuu tarii, nurra noolchi munaafiqa, imaanan qalbii nu tolchi, nu fidime nasrii haqaa. Haala keenna balleessite zaalima akkan tumsine, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nama hedduu na eega.